Wallaahi qaalichi waliin na cinqe ilmaanis huccuu idaan bitanne hayaan akkam haa ta'u ree qaalicha kan qaalichuma kanaa isin agarree irratti bilbilamee ammaan tana eessuma naa jira eessuma jira dhiiroo ilmaan namaa huccuu idaa bitatanii kun huccuu idaa naa cinqe irratti bilbila. Hayi fuula kiyya ka dura cufataa inumaa kun har'a maal ta'e? Anumaa faa galu gaa namtichi kun naaf isa. Duboo waan hin qabu fixxan jechuudha. Dabali dabali dabali. Iddoo iddoo qabdaa bara dirqama bara. Dhiiraa nyaatanii. Dhimma qoy gaa sadaffaratti irraa dhaabatti deebisee ilaala ammaan tana. Yaa si magan kuti nurraa. Maal ta'e abbaan ijoollee tiyyaa dhiiroo maaltu sun fide ala kanatti dhiiroo wallaahi tilifoona neelaan kaasu koo maan ta'amee isattiin barbaada. Aboo kiyyaa kana wal dadhabnee jirra amma. Okay. Stop. Jettee? Ayyoo dhaabadhu. Kaan huccuu iidaa tamtu qaaleen tamtuu bareedaan bitatanii jira. Ani waan takka hin bitanne. Yalla. Deema si. Tun. Ah, deema. Fedhee jira kiyyaa kun na barbaadee jira. Maali? Kana gara galcha. Dhiirri waan taate dhiira taane wanni si dhoonii. Yoo jaartiin taanes kafna goota jaartii lama fuudhuun mashakkaadha. Wayi narra cufat, wayi nama narra jabaatii harkaa qabaan isaan beekan. Dhiiroo qaallittii san bira dhaqe. Gara galchee gara galchee gara galchee gara galchee. Oh, baay'ee nyaatte. Waan nyaatte mata kaakka. Awoo waswaasa. Inni kiyya waan maxaraa tana. Tuni ni isaa naaf isaa walitti dhaabbataa. Ee naabsi. Yalla. Guyyuu kanumaan ta'a jechuun maal? Maaliif nutti galamame sitti? Faayidaan qabdu karaa jaartii deemu. Maalali kiyya guutuun as kennee. Laal laal laal. Hayi! Kaasu kun obaafatee jira. Eessatti hin barbaadamee? Keetii nama mana miskiittittii sanii dhaqee barbaada. Geelonni kiyya kaan daawwa bitate, kaan huccuu bitate. Jaarsi isaanii korbeessa guddaa qalee firija kaayaaf anfoon rubu takka naan bitu, lukkuu takka illee naan fidu. Akkamiin taamee ayaama guddaan silkii cufata sanuu. Awoo rabbi irraa ta'e barreessin ol eega. Aala wasaala yaa rabbi galanni isaa gooti. Oo nuti duraan kana isaa keessa qabdi. Hooloo qabisa. Ijoollummaa irraa guddannee jiru nuti. Ka'eetiin mana dhaqee ilaalaa mi'an safaaxaa isaan lachuu ibiddaan irra shida. Sii bira dhaqee amma telefoona narra cufata. Ammaan dhaqaa fi mi? Adeeroo lalu. Maallaqa isa keessa. Boo maallaqa dhiirti nyaattu laalaa nuti kaartaa tapha ijoollummaa irraa guddannee jiru. Waan jiru haa miskiintittiin qooma teessii. Har'a silaa jiraate irraa hin dalagaa mi'a. Mee akkamiin ta'an amma yoo na lagga baase ijoolleen namaa na dura arrabsite na harka tuffatan namni huccuun iida bara dheengaddaatiin hukkuun arraan tana baase mee namni nuu maal laanchaame. Waan hin beekne dhuftee maaliif mataa dhuftee? Miskiintittiin akka kophaa teessi tanaas kopha dhiisee tole fuufuu rakkoo ajaa'ibaa keessa jirti. Arra jaartii biyya xibsii nyaachisa jiru. Hin qabu Oromoo. Garuu qabda bara. Duraanuu faayidaan qabdu garuu qabda. Haa tana. Ajab ajab. Kiyyaa'uun miskiintittii biraas hin jiru miskiintittii biraas dhaqeetiin dhabee dhufe. Eessa baafate qaallichi nu lachuu jalaa baafatee jira bakka. Eeloo. Awwaatee waan akkamitti biraadha. Adeeroo. Aboo kiyyaa quuftee jirta ammaan tana eessa jirta meeti bakka jirtu na himi. Aboo bakka jirtu na himi siin jee dubbii dhiisi. Yoo natti hin himne illee maallaqa naa fidi an sirraa ajaan qabu dantaa keeti maallaqa naa fidi. Geelonni kiyya hundi huccuu bitatanii jiran taan daawwa bitatte kaan huccuu ajaa'ibaa bitatte. San gubbaan korbeessa qalee firija kaayaaf geelota kiyya jaarsi isaanii. Ati foon rufu takka illee naan bittu abaara si farriftu ayaama guddaadhaan bismillaa eeyida. Isa gattaa'uu na kuttee hoggumee qasirra cuf namarraan beektu bilbilaan kafna gooteeti maaloo. Hayi dhuftee taallan taasanu kiyya. Dubbii takkaa lama sirraan fadhu akkumaan telefoonaan sitti himee harka ofi dafi ibaadaan sirraa fadha maallaqa 30,000 dafi geeronni kiyya hundi uffata bitatan daaba bitatan korbeessi firija ta'a dafi ati foon rubuu takka illee bittee hin fiddu. Ilmoo siin qabu booda deemteeti waxxaatii na gubbaan laalu deemte coraan irraa fittee maallaqa fide amma harka ofi defi. Maal jette se? Sila akkaan ta'ee dhufe nagarti jecha kana naan hin jettu irra. Ijoollee ganda kanaan hin beektu ifi. Maallaqaan silaa iidaaf jee ilmaan kiyyaaf siifis qopheesse. Tokko dhufee bakka kanaa dhufee afaan kana kana waliin na daakeetiin manaa kamatti afaan kana sirreeffadhee dhufe. Aboo maaltu si daaka silaa wal si qixxeessanii har'a garaan na qabbanaa yaa'ama guddaadhaan akka kafna goote kanatti. Affadha si daakana ilmaan keetii fi jinni nan galchu an maallaqa fidi dafii amma dubbii dhiisi maallaqan sirraa fudha obboleessa. Uff! Hin dhageessu hugguun sitti himu. Maal inni eessa kuttanii si himu? Afaan waliin na daakaniitiin amma afaan kana abdaan banadhee dhufee siin jee mana hospitaala dhaqeeti. Hay sitti himan akkamiin sirraa ta'an? Awoo ija na baastaa sanuu dhuftee akkana maallaqa sin gaafannee dhuftee ija baafta. Maaliif afaanii qaama wal bira sin dabarsin maallaqa fidin as faraara'uun fadhini maallaqa fide obboleessa. Hayi maal ta'e inni? Na dhageessa. Afaan natti hin banin. Silaa'uu xiqqishoollee namaan dhukkubsu. Dilaan akkana siin jiru. Liqii sii barbaada lama tanatti hin dubbatinaan. Maaliin jedhe? Aboo deem liqii si haa godhanatu. Dhufuun jiru nyaatee addugu kaallichi maallaqa kana kana kuchiisa dhuma dalaga. Nyaatee addugu nama nyaatee buluun fakkaatu. Maallaqa kana kana kuchiisa anatti hin gammachiisu ifiitti hin gammadu. Liqii si haa godhu deematummaa. Mii kana miikaa qoshammee liqimsee qoshamuma jira aboo kana. Wayii sa'a meeqa dhiiroo? Ijoolleenis mana barumsaa irraa hin galle. Sa'aan geesse. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Nagayaami? Fayya nageenyi eessa jira? Maali maal taate hoo? Akkaan hin ta'in hin qaba. Hee. Mee ati amma ilmaan kee huccuu idaan bitan. Haati gaa'oo. Hee? Mee maallaqni ati ni fideettee na biraa ta'e. Maallaqni maali? Hai maallaqaan fidee ilmaan huccuun bittaa naan hin jenne amma nuttis kan ni gaadafi. Maal jetteetta? Hai bilbila maaliif neelaa kaasuu ditta? Uff wayi sii meefiifu ganda biraatiin jiraati. Osumaan maallaqa isin ilaalee ol deemuuti tokko bakka kana akka risaan irratti utaalee afaan kana asii fuudhee asii wal na diigee afaanuma kanaan deeffadha jeetiin hospitaala dhaqee afaan kana maallaqaan amma deeffadhee dhufedha. Maal jette isa namaa waliin na daaka jette? Wayii atee daaka sirra jabaa ni jira. Uff an duraan ni jiraaf hin taa'u kanarra jabaa jiru dhugaa jette. Arra kanarra jabaan irratti utaalee siin jee akka risaan irra bu'ee bar afaan kana firdi naa deebisanii. Wayii maal jette si jaarsa kiyya duba baatee amma sila. Baanaan hun dhufeemi ati dandamadhe gaamuliidhaan raajii baanaan saniif kaasa malee. Mee amma ta morma keetii itti dhiisi. Mee maallaqni hoo? Haya mee huccuun hoo? Huccuun maali? Maallaqni maali? Maallaqa maaliin na gaafatte haadha mana kiyyaa? Lubbuu dursa moo maallaqa waliin na diiganii siin jee du'eetiin ka'e ammaan tana afaan kana firdiin naa deebisan doktoroonni. Ani ilaala amma ijoolleen ollaatis huccuu bitattee antee waan hin gadi hin baasu hin qabu ani amma ka'ee maallaquma huccuu idaatiin bitan naa fidii koottu waan biraa sirraa hin fadhu. Akkiin antee kun sin dhukkubsu? Na dhukkubsinaanuu siin jee bar si yaadee silaa naa gadi qaadha adda baane har'aan tana. Way jaartiin taan taatu hafna gootee xiqqesin na arrabsitee nu wal findhee deemne liqiin irraa fudhadha liqiin fuudhaaf jeeti. Tundaran kasin na arrabsitee na gaggeessite arrabaanii hayi gartee haati mana kiyyaa haati ilmaanii namni illaan biqila irraa argatan waa safaaxaa miti. Laa isimaan naa yaadda laa lubbuun keessatti jira dubbii. Kamumaan tammaan ta'a. Boo maal taatee fi naasoo takka maraataatti. Bar namichi san wayina deebisaa jeeti yoon gabbee kaammoo inni isinii barbaaduu deemaa mi liqiillee taatu. Eega namicha sodaatte ka'e. Kan nuyaas. Lakkii. Kan nuyaas. Lakkii anumaa deema. Eega sodaatte nuyaas. Taa'i taa'i kalaas. Halas deemfiti deemfiti. Deemfi deemfiti. Ijoolleen sanis mee ijoolleen sanis hubadhu akka dhufanii. Deemfiti eeyyee. Kalaas deeme deemeetiin barbaada. Deemfiti deemfiti haa deemee chaan oliin maal ta'e. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Amma keenya kan. Nagaa. Galan fayya. Jirta. Kam Jirta. Wayyaa. Kam Ayyaana. Nagaan jiraan. Nagaa. Egaa ayyaana ni beeku gartaati. Sitti haajaan jabduu qabdee jiru. Waan kiyya kan sin duraa waan asiddee dursa. Mee dura dhaabba haa waliin hin kafalaa ka duraan hin gaafatini. As ganda kana akkumaan dhufetti ijoollee takkaa wajjin xumaara takkaa osoo nuti seenee ijoolleen maallaqa harkatti nan dhufe. Xuluq na harkaa godhan. Akkasii gungalu jaartiinis manaan ariite liqiin isinii barbaadama amma biraa jeetiin biraa bee. Jaartiin taanis taanis. Jaartii lamaan qabanii beektan. Ni beekee. Qumaaraan taphatan mallaqa kiyyaati. Qumaaraan taphachuu hin deemu. Kiyya qumaaraan nyaadhan. Kana liqii siif kafala. Aboon isaan duraatu hin kafallee kan lammataa qumaaraaf ani waan kennu. Dhagee obboleessa waan siin jedhu. Warrumaati qumaara waliin taphatte sanirraa deemi liqeeffadhuuti. Mana keellee dabbarii afillee dabbarii dhiita akka gaarii ooli maal taate obboleessa hagana Atis walaa. akkana naan jettaa? Akkam akkanuma kaa dubbi mal jedha. Yaa boona sattartumma. Si sattaree harkanuma sattar. Bagaan nama adda baafadhe. Saahiba gaafa rakkoo mumaa hun qabu ani bagaan adda isin baafadhe bagaan ifiif adda baafadhe ani. Ii? Akkanaan ayyee. Abaarama ayaama guddaan forru takkallee bitee mana naan keenya garaa duwwaa mana na kaa'u hojiin mana ta'a. Akka namni waa sin gaafannee fuula darbaa dhuftaa mee ammoo waa fiddee dhufte bichaan fidi fuula guuraa olee of fedhanillee guduunfadhu yoo barbaadde fuula waan fiddee fidi. Eessaa hin fida? Obboleessa feetu samii seeni kiyyaa feetu dachii seeni feetu hati feetu liqeeffadhu bakka barbaadde irraa fidi. Anna fiduu bichaan fedha. Waan biraa sirraa hin fedhu. Asirra kaayi. Harki kun si jala taa'u jira bar. Dilayoo waa kadhachuutti hin jiru guyyaa jimmataa masgiida dura taa'utti hin jiru ansii waa gaafatu jira. Dhagee ilaali namni keenya yeroo gammachuu hojii jiraachuu barbaada malee yeroo gaddaa wal dhiisa namni gaafadheetiin yoo meeqa gaafadhee irraa dhabee dhufe dhabni qaanii hin qabuti naaf obsera. Obsi obsi hangamiin si obsa boon hangamiin si obsa as taa'e. Obsi obsi eessaan si obsa eessaa fidda waan nama dhabde eessaa naa fidda ayyaama guddaadha. Yaa Rabbi ta'ee. Akkan na dhabde feestaala deemu. Yaa Nama ta'e liqii sanii hojjetu. Yaa intal siin jaaladhaan deemin kaa akkanuma immoo. Yaa haloo tiyya akkama na dhiiftee deemtaa bar siin jaaladhaa haloo. Haloo sirraa fuudhanii haloo haloo nati haaso'itu maal? Kana yoo qabaanne maaliif maal naa gootaan? Maal abbaa keetiin naa goota? Akkan na dhabde nageetti. Akkanuma immoo haloo. Ee. Haloo tiyya. Yaa haloo. Ah wayii dhabni kana nama godhaa. Way anaa wayin akkana see yaa'u illaan dhalaa yoo qabaatan nama fiitiin san dhugaadha illaan. Wanni manguddoon jettu san dhuguma. Khalaas amma booda maallaqaan barbaada malee dhalaan barbaadu jaartiin teete duraatu naaf taate haati ilmaan kiyyaa. Isiisanii xuroo naa obsalaa reefuu ogguun kudbii ilaalu jaartuma teete duraa sanii irra wayyala. Jaartii tiyya guddoo biratti hin deemaa ilmaan kiyyaa biratti. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Kam jirtu nagaa? Nagaami. Ijoolleen hin dhufne? Hin dhufne gana. Haa. Hin dhufne. Laamu. Abbaa mana kiyyaa. Fiddee anuma humna 30 40 fidde. 50 fidde. Faaya haa maal taate? Dhugaa jirtuu sitti hima. Baalagummaa tiyyaa fi bakka meeqa dhaqee waaniin qabus balleeyse. Saniifuu reefu hoggaan si biraa deemu saahiboota kiyya biraan dhaqa jee deemeeti namni aduu aduu yeroo jiruu bal'oo wajjin jiraatu yeroo rakkoo nama dheeysa. Saahiboota kiyya kanneen iddoo bashannanaa wajjin deemu kana hunda bira dhaqee takka takka gaafadhee irraa dhabe. Maal? Niin dhabee? Maal dhabde? Maallaqaan dhabe kaa. Maal wanti inni sitti himu jiru? Naaf hin gallee baran. Yaa haadha mana kiyyaa na dhageessa. Waan kana hunda qaanyiin ni baati rabbii wal sattaraa jiru. Iiddi guyyaa tokko. Iida guyyaa tokko jecha narra hin dhaabbatinii waan hin balleesse hundaa'u dhiifama naa godhi. Wayi silaa dhiifama akkanumattiin sii godha akkanuma lafaa ol ka'eetiin dhiifama sii godha. Biyya kiyya takkaa lamaa miti. Maal takkaa lamaa miti? Hayi boot shallee bira ooltaa? Takkaa shallee bira dhaqeen beeku. Duuboo. Badiin tiyya takkuma kaartaa ijoollee hojii taphadhee guyyatti kuma faan fixaa niis niin argadhaa qumaaraatu kana na godhe na dhoyse kaa guyyaan tokko.